akkam jirtu nagaa keessanii nagaa waaqayyo karaa waaqayyo iddoo artaniitiniif habayyaatu beeksisaba siifanii kan taatan hundumti keessaniyyuu jirtu jirra jenneerra mee olumaan maal fakkaata simbira ana bira baay'ee gaarraa simbira reeka gaarii ta'uu qarraa abdiin qaba arra wanta dhufee fi sinistimuu barbaada innis maalidha hojjettanii amma namni tokko abbaa manaa fi haadha manaa ta'anii miidiyaa irratti ba'uun baay'ee rakkisaadha gisee kana waan ta'eef warri hammaaftanii warri abbaa manaa keessan miidiyaa kanarratti finne of qusachuuf akka sin barbaachisu waan ta'eef maaliif abbaa manaa gisee keessan asirratti fiddanii wantoota baay'ee sin qunnamuu danda'a wantoota baay'ee sin rakkisuu danda'a akkasumallee maaliif amalli namaa jijjiiramuu danda'a amalli dhiira tokko gosoota adda addaa qaba maaliif dubartii tokko yeroo argisaniif dubira darbuu hin danda'u haati manaa kun bira jirturreen jedhu yeroo si wajjin deemu harka si qabatee siin deemu ofirra garagaree nama sallaaluu dhaqa waan ta'eef inni immoo abbaa manaa keenyas siraatan qabannee siraatan haala gaarii akkoofnu nu barbaachisaa jechuudha akkasumas zeen akkasiniin jedhu amma fakkeenyumaa fi abrishin argaayee deebi'ee biruuttas argaa deebi'an immoo ፍቅር ማነስማ ፍቅር ናት እና ሶስታችሁን ማለት ነው አንድ ላይ ሆኖ ምን እንዳረቁ ታውቃላችሁ እና nama tokko jireenya keessatti nama tokko galchuun baay'ee ulfaata waan ta'eef akkasuma wanno jedhaa taa'ee